Yaa'ii idilee kurnaffaa waggaa shanaffaa marsaa ja'affaa mana maree bakka bu'oota uummataan gaaffii muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed gaafataniif deebii kennan. Fayyeeraa Maammoo dabalata qaba. Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii idilee kurnaffaa bara hojii shanaffaa waggaa ja'affaa geggeesseera. Manni marichaa walgahii idilee kurnaffaa bakka ministeerri muummee Federii Dr. Abiy Ahmed argamanitti geggeesseera. Miseensotni mana marichaa yaadaa fi gaaffii isaanii dhiyeessaniiru. Ministeerri muummee Federii Dr. Abiy Ahmed gaaffii fi yaada miseensota mana marichaa irraa ka'aniif deebii fi ibsa kennaniiru. የኑሮ ውድነቱ በተለይም ቋሚና ዝቅተኛ ገቢ ያላቸውን ዜጎች አሁንም እየጎዳ ይገኛል። Qaala'insa jireenyaa yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufee mootummaan to'achuuf hojii akkamii hojjetaa akka jiru gaaffii miseensota mana marichaa irraa ka'aniif muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed ibsa kennaniiru. ለመፍታት ማክሲመም ጥረት እናደርጋለን። የተገኘ ውጤት ግን በዜሮ አናባዛም። Rakkinicha furuuf ifaajii ni taasifna. Bu'aa argame garuu zeeroon hin baay'isnu. Tokkoffaa Itoophiyaatti qaala'insa jireenyaa kan babal'isu walirraa fagaachuu fedhii fi dhiyeessiirraa kan ka'edha. Kana furuuf Itoophiyaa keessatti gama qonnaa fi indastiriin hojiin gaariin hojjetamaa jira. Galiin namni argatu muraasa waan ta'eef wal simachuu dhabuudha. Kanaafuu galii guddisuun ni barbaachisa. Kanaafidha bara darbees baranas miidhaa kan daballe. ገቢ ማሳደግ ያስፈልጋል። ለዚህ ነው አምናም ዘንድሮም ደሞዝ የጨመር ነው። Rifoormii dinagdee biyyattii keessatti taasifamaa jiru irratti gaaffii ka'eef muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed deebii kennaniiru. ባለፈው ዓመት በ2025 በዓለም ላይ 10 ፈጣን እድገት Waggaa darbe bara 2025 addunyaa irratti guddina dinagdee ariifachiisaa biyyoota guddataa jiran 10 galmeessan keessaa 5 Afrikaa keessatti kan argamanidha. Kun kan agarsiisu waggoota 25, 30, 40 dhufaniif cimnee yoo hojjenne guddinii fi badhaadhinni gara Eeshiyaatti jallate gara Afrikaa dhufuuf carraa guddaa qaba. Itoophiyaan bakki ishee eessa yoo jenne biyyoota boba'aa hin oomishne 10 keessaa ishee jalqabaati. Bara darbees dhibbeentaa 9.2 guddinni kan galmaa'e. ከነዚያ 10 ሀገራት ከቀዳሚዎቹ አንዷ ናት። 9.2% ነው አምና እድገት የተመዘገበው። የምርታማነት ችግርን ለመፍታትና አጠቃላይ የሥራ ባህልን ለማሻሻል ምን መሰረታዊና ስር ነቀል መፍትሄ እየተወሰደ ነው? Oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf hojii hojjetamaa jiru irratti gaaffii miseensota mana marichaa irraa ka'eef ji'oottan 6 darbanitti gama oomisha qonnaan hojiin hojjetame karoora wal ta'uu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ibsaniiru. የዚህ ዓመት እቅዳችን 1.3 ቢሊዮን ኩንታል ምርት እናመርታለን የሚል እቅድ ነበረን። Bara kana karoorri keenya oomisha kuntaala biiliyoona 1.3 ni oomishna jennee karoora waggaa karoorfannee turre. Ji'oota 6 darban keessumattuu ganna irratti oomisha olaanaadha kan argamee ture. Hojii ji'a 6 hojjenneen kuntaala miiliyoona 999 sassaabuus dandeenyeerra. Kun immoo karoora waggaa keessaa dhibbeentaa 78 uwwisa. ይሄ ከእቅዳችን ከዓመቱ እቅዳችን 78%ን ይሸፍናል።